Barri ni dhufa, ni lufa, mootiinis ni mooya, ni kufa. Barri tokko deeksee tokko qananiisa, fedhu dhugaa dhoksee sobaan haguuggisa. Edaa kana argee akkas jedha Oromooni: baraan barruu horanii, barri nama miidhus baraan hin lolani. Raajii dubbii baraa: dhakaan barri miidhee buqqee dha'ee cabsaa, adurree barri qabee hantuuta adamsa, leencas barri qabee ilkaansaa dhumataa, leenca ilkaan hin qabne waraabuuf jeedallis hunduusa tuffata. Adamsuu dadhabee leenca ciisee gaddu, hardiidaaf gafarsis cinaachasaa jala afata isaa dheedu. Raajii dubbii baraa: buubaa dhaabbii didee dur lugaama kutu, gaafa barri miidhee bakka inni kufetti saroonni raddutu. Yaa gaarummaa baraa, wayii hammeenya isaa! Mootii bara egeree, hayyoottan kaleessaa, gurraacha Afrikaa, hidda ilmaan Kuushii, hayyuu gadaa uume, hundee diimokiraasii, saba uumaan bulu, isa safuu beeku, kan wallaalaa ormas daandii itti akeeku, barri baraan lufee saba mootii sanatti barri hamaan dhufee abbaan biyyaaf biyyee harka diinaa kufe. Sabni uumaan bulu, kan nagaa jaalatu, kan lolee booji'ee jaalalaan mo'atu, akkas jedha kunoo uumaa yoo kadhatu. Waaqa uumaa uumamaa, gurraacha garaa garbaa, tokkicha maqaa dhibbaa, leemmoo rooba taliilaa, sitti himatu malee sitti hin himanii, kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi, nagaan nu bobbaasii, nagaan nu galchi jedhee hunda dursee nagaa kadhata. Bu'aa nagaa beekaaf hunda caalchifata. Tika nagaan galee aannan isaa mi'aawaa, yoo nageenyi hin jirre dammis ni hadhaawa. Akka nagaan bullu ollaa nagaan bulchi, maatiif waatii isaa nagaan baasii galchi. Yoo ciisus yoo ka'us kanuma kadhata. Ofii isaarra darbee ollaafis dhiphata. Manguddoo dardaraan malkatti bayanii uumaa kadhatanii takkaan hongayan. Malka bayee kan irreessaa irreen qabu sitti dheessaa, situ irree na jabeessa jedhaa dura deemti uumaa yoo faarfattu, gaafa malkaa buutee galata galfattu. Saba akkanaan bulee akkanaan jiraate nagaasaa booressuuf diinni karoorfatee abbootii amantaa gaadduu godhee laate. Jaris deemtee dhaqxee macaafa qulqulluu harkatti qabattee Gooftaa Kiristoosiin wal baradhaa jedhaa biyya keessa deemaa biyya abuu rukkaate. Sabni nagaan bulu shira isaan deemaniin kana quban qabu. Osoo dursee beekee qeessotaaf daaqoonii sanaa bunan dhaabu. Uummanni hin beekanne jarri kaayyoo lama qabdee manaa baate, kan lamuu dhoksitee tokkoon ifa yaate. Garuu kaayyoon duraa qabeenya Oromoo saamanii saamsisu, kaayyoon inni lamuu aadaa fi amantaa ofii babal'isu. Akka kanaan kunoo siyaasaaf amantaa walitti naqanii uummata nagayaa saamanii saamsisuuf yaa'anii dhaqan. Silaa rakkoon qabu, karaa nagayaatiin amantaa bal'isuun ergama sirriiti. Garuu maqaa amantaatiin dhiiga lolaasanii saamanii saamsisuun ergama jinniiti. Jinnii ta'ee sirrii kun bulgichan dhibu, Oromoo wareeree biyya isaa to'achuuf waan hin taane hin qabu. Hawwii gita bittaa warra Salamooni galmaan gayuuf jecha albuuda biyyattii duguugee haxaa'ee Awurooppatti ergaa meeshaa ittiin galche. Warri Awurooppaas biyyi inni wareeruuf gargaarsa gaafatu biyya qananiituu albuudaan guuttamte ta'uu yoo hubatu, "Abshiir, nu siif jirra, atumti jabaadhu" jedhaa duuba kaatu. Abshiirii jaraatiin namichi jabaate Oromoo wareeruuf itti fuulleffate. Bara 1868 Wallorraa eegalee bara 1872tti Himaanotti taree, Tuulamattis duulee, Arsiidhaanis lolee, Leeqaa, Naqamtee, Caboo fi Guraagee, Guumaa fi Ituunis hanga Asabootitti uummata nagaa waraanaan darare. Uummannis hin laalle, harka isaa marate. Meeshaa ammayyaawaa hidhachuu baatullee wama manaa qabuun diina of qopheesse fuuldura dhaabbate. Dubbii tanaaf ragaan Calanqoo Faanole, ilmaan Arfan Qalloof ilmaan Sikkoo Mandoo, warra waggaa 6 duuba deebi'uu didee gabroonfataan lole. Harkan kennu jedhee lubbuun kumaatamaan du'ee qabrii gale. Bara 1886 Fulbaana 6tti ilmaan Sikkoo Mandoo 12,000 diinni galaafate. Osoo ooleen bulin bara 1887tti lola Arfan Qalloo irratti hirmaatan lubbuun kumaatamaa duutee calii baate. Barri oolee bulus seenaan hin dagatu, warri dhoksuuf deema dubbiin hin dhokatu. Dhokatuus hin qabu, hunduu beekuu qaba. Dinqa seenaa seenee dubbisee hubatee yoo addaan hin baasin dhugaadhaa fi soba, dhaloota boruutiif seenaan qeeqamuudhaaf of qopheessuu qaba. Kan na ajaa'ibe, warri har'a jiran ilmaan abbaa bulguu akkuma abboota arrabni isaanii hadhas dhugaan hoggu. Impaayera Itoophiyaa jaalalaan tokkoomsine jedhaa seenaa sobaa addunyaaf labsiti. Warri hafte immoo suuraa maxxanfattee jagnummaa bulgichaaf waarroo afarsiti. Erga waan jagnummaa dubbachuun hin oolle. Warri Bulguu faarsu jagnoota Aduwaa, Gabayyoo Gurmuutiif Baalchaa Abbaa Saafoo, goota gaaf Turkootaa Baqqalaa Wayyaatiif Gabra Maariyaam Gaariifaa akkamitti wallaale? Gaafa jagni isaanii, "Maaloo qomoowwan koo, diinni nuti hin beekne biyya keenya seenee dhufee qubateera, bakka jirtan hundaa ka'aa nu dirmadhaa, ol faanaa hiriiraa," jedhee lallabate, Oromoon dur diinaa gaafas qomoo taatee "Maaloo qomoowwan koo" jedhee itti iyyate. Raajii ture dubbiin. Diinni inni hin beekne kan biyya qubate warra gaafa duraa Oromoodhaan cabsuuf meeshaarraa galfate. Qomoon booda riiree waraanaaf gugate diina gaafa duraa meeshaa Awurooppaatiin kun qe'ee buqqa'ee, kun qabri dhumate. Warra Miniliiki qe'ee isaanitti harkaaf harma kute. Ani kan naan galle, gaafa Miniliiki xalayaa katabee Awurooppaatti ergatu, gaafa warri sunis qawwee fi rasaasaan albuudaawwan dheedhii fidee jijjiiratu, warra soddaa sanaaf eenyutu qomoodha? Awurooppaanota moo saba Oromoodha? Akka ta'es ta'u na dhaqqabaa jedhee namichi iyyatee, warri duraan diinaa booda qomoo ta'ee miila fardaan duulee dirree Aduwaatti lolee injifate. Yaa qomoo gaafasi! Lolee injifatus galata hin arganne. Warri seenaa himus, hayyoonni Habashaa, jagnummaa Oromoota akkas hin dubbanne. Dubbachuu baatanis dhugaan hin dhokatu. Hayyuu baay'ee qabna kan seenaa qoratu. Hayyoonni Habashaa kunoo hanga hadhaas dhugaa dabsuuf yaalu malee tokkochi isaaniitu daba seenaa ofii garagalee laalu. Ciminni isaanii fokkisuu irratti seenaa saba biraa. Jarri hin beeku malee kan dabee bocame seenaan hidda hin qabne kan warra isaaniitu kumaatama jira. Akkas jedhu kunoo yoo seenaa bocatan: "Nu warra mootiiti, aangoodhaaf dhalanne, saba qulqulluudha, saba hurrii baane. Namni aangoo keenya mormu yoo jiraate, Waaqni isan dhiisu, bakakkaadhaan dhaasamii furguggate," jedhaa sodaachisu. Yoo barbaadan immoo saba Oromoodhaa bishaan keessaa baasu. Fedhan akkas jedhan: Eeshiyaa irraa dhufee iddoo Madagaskaar irratti qubate, suuta suuta jedhee saawwaniin godaanee gara gaanfa Afrikaatti dhufee babal'ate, jedhaa seenaa sobaa deddeebaa barreessu. Qorattoota seenaa warra adiidiitis hedduu dogoggorsu. Garuu haqa dabsuuf yaalus doofaan hayyuun jara nama sammuu yaaduuf dubbiin ifa jira. Osoo akka jarri jedhus dubbiin taa'ee, uummanni Oromoo jaarraa sana keessa xayyaara qaba moo, doonii tolfate moo, akkamiin as ce'e? Moo akka Nabi Muusee garba guddaa Hindii uleedhaan rukutee bishaan gargar saaqee saawwan isaa oofee miilaan keessa kute? Ajaa'ib! Jennee yoo gaafanne, dadhabbinni isaanii gaafin tun hin kaatii jarri durseen yaanne. Kana hayyuun warraa kan seenaa barreessu doofaa dhala namaa qurxummii fakkeessu. Faallaa tanaa dubbiin seenaa sirrii irraa dhugaa yoo hubanne, nu ilmaan Kuushiiti, hangafa Afrikaa. Asuma dhalanne, asumatti tolorree, asuma badhanne, eenyummaa hadhaatis asuma gonfanne. Nutti dhufan malee nuti itti hin dhufne. Kan nutti dhufeefuu lallabaaf moggaasaan bu'aa hedduu buufne. Bu'aa biyya kanaaf sirni Gadaa buuse, qaroomni Aksumii waggaa 1000tti, gita bittaan warraa waggaa 700tti fiduu hin dandeenye tokkummaaf nagaa nu Oromoon finne. Garuu isaan kanan beekan kan isaan boonaniin hayyummaa Salamoon isa Israa'el isa sanyii Yihudaa dhagayuun barbaadan, beekuus hin fedhan waa'ee sirna Gadaa. Bu'aa sirna Gadaa tokkummaaf nagayaa yoo isaan dhiisanis hayyoota addunyaa hunda ragaa baya. Kana hunda jechuun koo akka warra sanaa saba kaan ol qabee kaan gaqqabuuf miti. Hayyummaaf jagnummaan, obsaa fi gaarummaan badhaasa Rabbiiti. Ammas kan barbaadu hunduu akkanaaf baru, warra harka nu muree murree haloo baanaa isiniin jedhaan jiru. Kan jechuu barbaade, dhaloonni hadhaatis dhaloonni boruutis hunduu ilmaan sabaa dhugaa barre dhokse kan dhokachuu hin qabne sirri beekuu qaba. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Gammachuu Tashitee.